Osuman si ilaaluun jechan siin ibsu dhaba. Addunyaarra barbaadee waan si ga'u dhaba. Teessuma kee fileen bakkan si kaa'u dhaba. Jechoota kukkuulee dalga galchus tarree addunyaa kanarraa kan si gitu hin garre. Nama ta'uun keetuu nama shakkisiisa. Jechaan si ibsuunuu nama yakkisiisa. Tilmaama keen beekan hin qabdu safara. Jechumti siin ibsan hin jirtu lafarra. Haalli kee tokkuma bifa lama hin qabdu. Maaltu si ibsaree atoo gitan qabdu? Samiif dacheen kunuu yoo dhufellee marmee ati gitan qabdu sin jaalladha harmee. Ee, ati gitan qabdu sin jaalladha harmee. Badhaasan ganamaan argadhe rabbirraa uumamaan nan irraa uumame. Olmaan ati narraa qabdu haadha tiyyaa kan numuu miti ganfalame. Osuman si ilaaluun jechan siin ibsu dhaba. Addunyaarra barbaadee waan si ga'u dhaba. Teessuma kee fileen bakkan si kaa'u dhaba. Jechoota kukkuulee dalga galchus tarree addunyaa kanarraa kan si gitu hin garre. Nama ta'uun keetuu nama shakkisiisa. Jechaan si ibsuunuu nama yakkisiisa. Tilmaama keen beekan hin qabdu safara. Jechumti siin ibsan hin jirtu lafarra. Haalli kee tokkuma bifa lama hin qabdu. Maaltu si ibsaree atoo gitan qabdu? Samiif dacheen kunuu yoo dhufellee marmee ati gitan qabdu sin jaalladha harmee. Ee, ati gitan qabdu sin jaalladha harmee. Badhaasan ganamaan argadhe rabbirraa uumamaan nan irraa uumame. Olmaan ati narraa qabdu haadha tiyyaa kan numuu miti ganfalame.